biyya arabaa jirtan kan akka kootii kan biyya ormaa jirtan kan gola madaamii hojjettan jechuudha. Wanti gara laafummaan na goote akka sinin gooneefan viidiyoo kana sinii qabadee dhufee jira. Sinin jechuu jaaladha. Viidiyoo kan hanga dhumaatitti dhaggeeffadha. Waan baay'ee irraa barattu isinis sin barsiisa. Sinin jedha ashama harka fuune kabajamtoota daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabaja bakkaa fi lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti nagaa fayyaa fuutidha. Isinis akka nagaa fayyaa naa taatan Waaqayyo irraa abdii guddaan qaba. Warroonni mana keenya haarawaa taatan like, share, subscribe gochuun nutti dabalama. Warroonni immoo duraan wajjin jirtan like godhaa nu faana dhaabbadhaa sinin jedha. Asumarraa nan gara viidiyoo kiyyaa sin dabarsa. Isinillee turtii keessan anuma wajjin godhaa hanga xumura viidiyoo keenyaatti sinin jechuu jaaladha. Yoo dogongora qabaadhe immoo saanduqa koomentii jalatti na barreessa. Ani naman deebi'u sinin jedha. Nama waan ta'eef dogongoruu nan danda'a. Garuu isin immoo dogongora kiyya narratti argitan na barreessa. Oduu tokko hin shakki hin sodaatin sinin jedha. Garuma viidiyoon sin dabarsa. Shamarran akka kootii gola ormaa keessa hojjettan mana madaamii keessa hojjettan wanti gara laafummaan nama gootu waan guddaadha. Gara laafummaan nama gadi nama gooti. Namaan nama qixxeessitu. Gara laafummaan karaa ittiin ooftetti yoo deemne karaa godhin jettetti yoo deemne waan hedduu goona. Gara laafummaadhaan ijoolleen hedduun waan baay'ee ta'anii jiru. Maarree ijoolleen obboloonni keenya kan gara laafummaan gara feetetti siin qabdu kuni har'arraa jammartanii gara laafuu dhiisuu qabdu jechuudha. Kan kun yoo rakkadhe jedhe kaastanii kennuu kun immoo akkas ta'e yoo jettan kaastanii erguu waan hundumaa duubatti ani maalan ta'a boru maaltu na mudata laata jettanii osoo hin yaadin ji'a nan argadha. Ji'a kana silaa nan argadha. Nama rakkate kana nan gargaara warroonni jettanii jechuudha. Osoo rakkoon isin hin beekin, osoo wanta isin hin yaadin tokko isinitti dhufe maal gootume, maal gootu odoo tasaa osoo isin hin beekin, odoo waan tokko hin balleessin, madaamin osoo neeraa takka akkaawuntii irratti hin qabatini, madaamin ta'e cantii keetii isin murtee warroonni kuwwan illee rakkoo isin hin beekne tokkoon gara biyyaa gaafa galtan neeraa takka akkaawuntii irraan qabdan. Sini kan biyya ormaa hojjettan hundumaayyuu kaaniif ergaa turtan ofii guyyaa takkitti ofii fantaa jettanii akkaawuntii irra galfattanii beektan. Isin kan akkaawuntii irra galfattan kan maalitu hojjettan waggaa dhuftu nan hojjedha, waggaa itti aantu nan hojjedha, silaasuman jira hin galu waggaa 2 hojjedha, waggaa 3 hojjedha. Mee waggaa 2 san ga'uu keessan waggaa 3 ga'uu keessan maalin beektan? Isini maalin beektan? Waggaa 3 san odoon gahin maal tokko uumamu hin beektan. Garuu karoora waggaa 2 karoora waggaa 3 qabattu kanarra hojjechaa jirtanu akkaawuntii keessa irratti galfachaa jirtu ofiif ta'aa jirtu hin jirtan. Gaafa sii galtanu wanta biraatii miti finfinneedha kaatanii haga maatii keessan bira geechanitti birri masaafara makiinaa hin qabdan akkaawuntii irra. Gaafa biyya galtan immoo aga yeroodhaaf kan simatu baay'eedha. Aga kam aga torbee tokko torbee 2 maaliif simatu beektu? Maal nu fiddee dhufte? Maal nu kenniti laata? Birri meeqa nu kenniti laata jedhu. Garuu rakkinna kee akkati harka duwwaa jirtu duubni kee duwwaa akka ta'e namni suubatu hin jiru. Biyya arabaatii galte birrii qabdi. Shaanxaa 2 yoo qabattee galte shaanxaa san keessa waan warqii guuttee galtu kan itti fakkaatutu jira jechuudha. Garuu immoo uffata ofii keetiif uffata gaarii jedhame tokko hin bitanne. Uffata kunno madaamin si kennite bixaashii madaamii sani walitti guurtanii shaanxaa guurtanii kan galtantu jira. Ofii keessanii waan itti waa bitattan osoo hin beekin tasa yoo kaatanii shaanxaa takkitti san keessa kan madaamin duraan sinitti guurte tirraafii ishiitti guuttanii galtu. Garuu warri biyyaa maal nu kenniti shaanxaa kana keessa maaltu jira osoo hin banee laale maaluma jira kan jedhu jira jechuudha gaafa jalqaba asii galtan. Eeshi gaafa torbaan guuttanii homaa sirraa dhabanii hundi isaaniitu singatanii sin biraa deemu. Ejatti abdama mana haadhaaf abbaa keechaniitti. Haatiif abbaan keechanillee aga danda'an sin danda'u. Haga ji'a takka haga ji'a 2 irra taa'uu dandeechu. Saniin booda isinitti olfaachuu danda'a jechuudha. Namni biyya arabaatii galte jireenya kaleecha keechaa baate sanitti deebite jechuun du'a jechuudha.
nuti biyyaa baane jirra. Garuu jireenyi akka nu biyyaa baane san hin jiru jechuudha. Jireenyi biyya keessaa baay'een jijjiiramee jira. Wantoonni hundumtuu adda jechuudha. Gaafa hatesii kaatee bakka kaleecha jireenya kaleecha gaditti yoo deebitu sanii maaltu akka namatti dhaga'amu beekuu qabdu jechuudha. Dirqama biyya Arabaa dhufuun jijjiiramuuf nama ta'uuf, nama boruu ta'uuf, nama biraa ta'uuf, wanta gaarii wayii godhachuuf malee biyya ormaa teenye kaan barsiisuuf, kaan gochuuf, kaan gargaaruuf miti jechuudha. Namni tokko gaafa ofii nama ta'e, gaafa ofii dhaabbate, gaafa ofii miila lamaan dhaabbate namaa ta'a malee osoo ofii dhaabbatin namaa ta'uu ni danda'a. Mukni tokko yoo jallate jechuudha. Mukni jallate suni ofiif jiguuf deemaa jira. Ofii isaati of danda'ee yoo hin dhaabbanne muka tokko dhaqeetoo itti yoo irkate malee muka san dhaqee dhaabuu ni danda'a. Nuti illee shamarran biyya Arabaa jechuudha. Ofii keenya osoo hin dhaabbatin, ofii keenya osoo bakka hin godhatin, ofii keenya osoo waa hin godhatin yeroo hundumaa namumaaf yoo taane nuti wanti tasaa odoo nutti dhufee waa hedduu birriin as biyya garanatti hin deebituu miti. Birriin bakka dhaloota keetii kaatee finfinnee si fiduu dhabuu dandeessa jechuudha. Biyya Arabaatii galtee immoo duutee badda malee liqaa namarraan argattu jechuudha. Osoo biyya Arabaa kanaa galtee rakkattee maallaqa dhabdee namarraa liqeeffachuu deemte waan biraatiif malee birri dhabdee rakkattee liqaa nu bira dhufte siin jedhan jechuudha. Tuni waan biraa yaaddeeti. Biyya Arabaa waggaa kan hunda teechee waggaa 2 waggaa 3 teechee birri dhabee jetti doolaara nyaachaa baate akkamitti birri liqaa gaafatti namaan jedhu malee shamarran biyya Arabaa asii galtee rakkatte isiniin jedhani jechuudha. Kanaaf yaa obboloota koo gara laafummaan bakkuma isin jalliftetti hin jallatina. Abbuma feetan keessattuu shamarran hin heerumne jechuudha. Shamarran heerumtanii dhirsa samaanadhaan heeruma jechuun walii lama jechuudha. Wanni beekuu qabda shamarran keenya heeruma jechuun isa maatiin keessan seeraan taa'anii isin eebbisanii isin heerumsiisanii siraatan bira dhaxxansan jechuudha. Heeruma jechuun heerumni kan akkasiiti. Yoo sanii hin taane ta'e nama tokko jaalanne jettanii dhiirri tokko boru na fuudha jettanii as teechanii yookaan isa barsiisuudhaan inni rakkadhe akkas ta'e bilbilli kiyya na jalaa bade bilbilan dhabe manan ijaaraa birrii natti ergi maali jaalala maallaqaan bittu yaa obboloota koo. Jaalalli maallaqaan bitamu yoomillee taanan jaalala dhugaa hin ta'u jechuudha. Dhiira tokko as teechanii ittiin heerumne taanan isa wajjin dhirsaafniitii isa dhugaa samaana walirraa hin qabdan taanan maatiin warri biyyaa hin beekan taanan kaadhima keetuu yoo ta'e jechuudha. Kaadhima keetuu yoo ta'e as teechee maallaqatti erguun qabdu. Hanga maal taatu akka hanga itti heerumtee kaadhima isaa taate haadha manaa isaa taate inni jireenya kiyyaaf ka'e wajjin jijjiirranna wajjin hojjennee wal jijjiirra jedhee haga ofiisaatii biyya ormaatitti si ergutti yoo isa wajjin walii galteetoo biyya ormaa dhufte eeyyan isa wajjin walii galtee biyya ormaa dhufte waan ta'eef itti erguu dandeecha. Yookaan immoo as teechee osoo ittiin heerumiin osoo maatiin kee hin beekin nama tokko boru na fuudha, boru niitii isaan ta'a, boru haadha manaa isaan ta'a, boru abbaa manaa koo ta'a jettanii dhiira tokkotti maallaqa hin ergina. Koongumallee shamarran biyya Arabaa teechanii dhiiratti maallaqa ergitanii dhiira saniin argattanii na amanaa. Maaliif jennaan dhiiraaf jilbiifachuu hin qabda shamarran keenya. Dhiiraaf jettanii birrii keechan erguun qabdan kana bichaa miti. Namuma isinitti fakkeechi, namuma haasaa isinitti tole, namuma afaan damma dibatee kan guyyaa kan nagaa waaqayyoo si hin qabne har'a gaafa rakkate bilbila kee barbaade si dawwale akkanan ta'e nama siin jedhe nama sanii ol kaaftanii maallaqa keechan erguun qabdan. Maaliif jennaan boru ani maalan ta'a akkaman ta'a yoon kufee ka'uu nan danda'a yoon kufee dhaabbachuu nan danda'a jettanii yaaduu qabdu jechuudha. Shamarri baay'een biyya Arabaatii galanii kan rakkatanidha. Dhugaan isinitti hima jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf hedduun jechuudha. Shamarruma biyya Arabaa hojjete sanu namoonni waggaa dheeraa hojjetetu rakkata jechuudha. Asii yoo galan waan nama gaddisiisu namoota waggaa 9, waggaa 10, waggaa 8, waggaa 7 biyya Arabaa hojjetetu asii galee rakkoo hamaa keessa seena jechuudha. Yeroo amma abbaan manaatu jechuudha. Abbaan manaa koo agam amanamaadha. Abbaan
manaa koo maallaqaan itti ergu maaliin hojjechaa jira isuma abbaa manaa seeraan itti heerumanuu jechuudha. Yoo irratti ergani parsantii irratti ergasaniin agaminni maallaqa kanaan maal hojjete maallaqa kanaan maal godhe jedhanii yaaduudha malee baatiidhaan wanna hojjetan inni abbaa manaa kiyya silaa boruun galeetti wajjin jiraadha jettanii maallaqa keechan duubaatti dhiibdanii erguu hin qabdan. Madaala maal hojjechaa jira abbaan manaa koo waan ani jedheen hojjechaa jira meedha qaalaala maatii keechan keessa osoo inni hin beekin iciitira meedha qaalaala kana hojjedhee jira naan jedhe meedha qaalaala abbaan manaa koo kun dhuguma waan kana hojjete sila abbaa manaa keetii mitira hillaachifta wanti sun dhuguma hojjetame moo hojjetamne yoo hojjetamne ta'e obboleecha kee dhaqee ilaalisan illee badaa osoo hin godhin isatti osoo hin dubbatin ati maallaqa keetitti sababa guurudha. Maaliin sababa guurta tokko jarri mindaa koo naaf hin kennine sii kennina naan jedhan jettanii sobuu qabdu jechuudha. Birri keechan asitti qabachaa jarri naan kennine bakka jarri naan kennine yoo jettanii hin dandeechu jechuudha. Akkasumallee immoo bakka sababa wayii guurtanii maallaqa keechan akkatti qabachuu qabdu malee namuma isinitti fakkaate yookaan immoo huqubii seeneen jira ani wanta argadhu ji'aan huqubiin galcha waan ta'eef neeraa takka hin qabu wanta ji'aan argadhu huqubiin galcha huqubii yooma kanaa ba'u hin beeku huqubii nama baay'ee wajjinan seene waan ta'eef yookaan waggaa lamaan booda naa ba'uu danda'a yookaan waggaa tokkoon booda naa ba'uu danda'a jettanii karaalee garaagaraatiin maallaqa keechan qabachuu qabdu malee namumti dhufeetuma namni tokko yoo dhufee maallaqa sin gaafate jechuudha. Dhugaa rabbi maallaqa akkanatti rakkadhee akkasan ta'e gaafa siniin jedhani meeneeraa takka of harkaan qabu ani wannan hojjedhu huqubiin seenee huqubii waanan seenee jiruu fi wanta argadhu ji'arra ofii kiyyaafu wanta faalziini of biratti hambifadhu birrii namaati waan ta'eef huqubii sanan kaffala jedhaate ofirraa cufaa jechuudha yoo nama ta'uu barbaadan jechuudha. Maaliif jennaani dirqama shamarran biyya arabaa nama ta'uu yoo barbaadan haalota kanaani namoota ofirraa cufuu qabdu malee namoota hundaan ji'aanan argadha bakka ji'a dhuftu nan argadha birrii siifan erga gaafa jettan isin guyyaa takka odoo maallaqa hin qabatiin wanta hin beekamne tasa biyya arabaatii galtanii rakkoo hamtuu keessa kuftanii birruma ittiin deebitan illee dhabduu jechuudha. Kanaaf jaabboloota kooyi gara laafummaan nama ajjeefti gara laafummaan anallee baay'ee natti taphattee jirtu jechuudha. Dhugaan sinitti hima jechuudha. Ani waggaa 2 hojjedheen tanan gale jechuudha. Saudi Arabiyaa kana gizee jalqaba waggaa 2 hojjedhee tanani guyyaa takkitti birrii nan guduufadha birrii nan kafadha jedhee yaadee hin beeku jechuudha. Namuma rakkadhe jedhee maqaa rakkoo natti dhawu hundaafan ergaa ture. Garuu gaafa nasii galeetu birrii dhabu namni takkitti kootu bakka kana namni naan jedhe hin jiru jechuudha. Dhugaan sinitti hima maallaqa keechan qabachuu qofatu sin baasa. Namni tokko icciitii mataa isaa sinitti hime jechuun ani nama akkanaati siniin jechuu sun taani ani wanta kanarraa baradhaati isin immoo nama ta'aadha siniin jechuudha. Akkasi siniin jedha kabajamtoota kiyya ani viidiyoo kiyyaa asirraanan goolabaa yoon badii qabaadhe yoon dogongora qabaadhe immoo na deebisaa jechaa hanga viidiyoo biraatiin walitti deemnutti turtii gaarii isiniif haa ta'u like share subscribe gochuudhaan nu jabeechaa isiniin jedha bye bye.